Harmeetiya biyyi kofa godhaat biyyoormaa jiraat abbookiya biyyi kofa godhaat fageenya tahaamaatuut harmeetiya garuu maalaan godhaat yanni biyya ormaat harmeetiya bochisee garaa koot yanni biyya ormaat abbookiya bochisee garaa koot. Anti yaadu meessuut harmeetiya hamumaa jiruutu. Harmeetiya harmeetiya harme harme harmeetiya harmeetiya harme harme harmeetiya anti yaada halkan guyya na fagaate biyya tiyya nagayaate warri kiyya. Haadha too, harmee too, siin yaade deessee too, hammam sirraa turuu siin yaada haadha too. Jiruun gargar baanee biyya biyya taanus gaaf tokko niin dhufaa hin yaadin ummaa too. Osoon si jaaladhuu jireenyi hammaatee biyyaa na fageesse. Sirraa na hambisee harmee too yaa gudee takkitti na deesse. Hin irraanfadhu yoomuu waan ati naaf taatee naaf jettee dhiphattee lagaaf gaara baatee na guddifte kunoo asiinis na geesse. Garatti na baattee dugdatti na baattee galata kee niin galcha yoon jiru jiraadhe galata kee galchee hin fixu odeesse ah yaa gudeetoo yaa harmee. Galata kee niin galcha yoon jiruun jiraadha. Galanni kee hin dhumu yaa takkitti na deesse. Anis kunoo tahe akka ilma namaa na guddiftee kunoo lagaaf gaara baatee ani ilma keetiif baay'ee cinqamte. Anis ta'e kunoo akka ilma namaa dhiibuteen natti hafe yaa magaallee tiyya. Haadha jechuun maali? Namutu ni beeka. Haadha ofii jabeessi haatiin jirtu lama. Yaa gara laafeettii ta'u caaltuu waa hunduma. Waan isin jijjiiru hin qabu gonkumaa. Naaf jiraadhu umriin naaf tahi waggaa kuma. Naaf jiraadhu fayyaaf nagahuman yaa deessee ta'u haadha goota kuma. Biqilchituu waa hundumaa galata kee galchee hin danda'u yoomuma. Harmeetiya biyyi kofa godhaat biyyoormaa jiraat abbookiya biyyi kofa godhaat fageenya tahaamaatuut harmeetiya garuu maalaan godhaat yanni biyya ormaat. Harmeetiya bochisee garaa koot yanni biyya ormaat abbookiya bochisee garaa koot anti yaadu meessuut harmeetiya hamumaa jiruutu. Harmeetiya harmeetiya harme harme harmeetiya harmeetiya harme harme harmeetiya. Anti yaada halkan guyya na fagaate biyya tiyya nagayaate warri kiyya. Oni or naani like share subscribe godhuudhaan nu gargaara. Biyyoormaa jiraat harmeetiya biyyi kofa godhaat biyyoormaa jiraat abbookiya biyyi kofa godhaat fageenya tahaamaatuut harmeetiya garuu maalaan godhaat.